Akka dhiyootti manguddoo miti, manguddoo ta'anii miti. Ijoollee boodaa tan. Ee, waruma boodaa kana malee manguddoon eega duraan rafte bar. Waa inni damma inni amma gaa akka waraabessatti barii ta'e gaa yoo amma yuufte faa malee. Haruu immoo dammaquun gaariidha, baga dammaqxan doo. Baga dammaqxanii nutis gaa gandi duraan asuma natti fakkaate, asliin asumaa ba. Asliin asumaa seenaan isin ijaa malee isinin irraanfatu duuba. Kanumaaf inshaallah baga rabbi baga dammaqxanii inshaallah du'aa isiniif goona, bareechinee isiniif goona. Ta onni irraa buqqaate isiniif goona, bareechitee isiniif goona. Akka Khaaliqatti hadarrus ni beeyna. Akka inni du'aa keenya biraan kunnes ni beeyna. Waan naan jea ogguu akkana naan jettan, ogguu akkana jedhame qeebaltii malee wanni tokko akka hin jirres ni beeyna. Quraanni gartee ammaan tana bareechinee isin kadhanna. Baga dammaqxanii jabaadhaa jechuun barbaada. Warra fuulduratti deemu Rabbi isin haa godhu. Eega dammaqee gama hirriibatti hin deebine Rabbi isin haa godhu. Eega galteef nama gartanii wallaalu Rabbi isin hin godhini, warra fuulduratti sadarkaa olaanaatti deemu Rabbi isin haa godhu. Akkasi gaa laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadiir. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. Biyyi cuftinuu kan misoomaa fi qabeenya illee argatuu dandeessu amantaadhaan. Osoo amantaa qabaatanii jabeeffatanii rakkoon nageenyatis, kan dhabaatis, kan fayya dhabaatis, rakkoonni adda addaa kan addunyaa tan akhiraa tabarzakaa wanni takka illee namarraa dhabamti duuba. Cufaa Rabbi isin irraa haa dhabamsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Warra qara'ullee Rabbi isin haa godhu. Ani ganda birallee yoon tumuu baadhe isin warra asii kana nin tumalleedha. Manguddoolee nin tuma. Manguddoon garii garii berde ulee bira dabarreetti waan mataa nama gadi qabattu. Isin amma ni tumamtan illee beekaa. Dhugaa walitti himuu gaari. Dhugaa walitti himuu gaari, wal sobuun gaarii miti. Wal sobuurra wal maariyyoo godhuu irra wayyatte jedhe. Wal sobuun hin taatu. Kanaafu eega dammaqxan fuuldura malee if duuban deebiinaati. Du'aa'i bareechinee isin goona. Umrillee umrii dheeraa Rabbi isin haa kennu. Umrii teessan umrii dheeraa Rabbi isin haa godhu. Dhiira fi dhiira fi dhalaa jidduu, xiqqaaf guddaa jidduu umrii dheeraa Rabbi isin haa godhu. Rabbi umrii keessan haa dheeressu. Warra jannata sanillee badhaafamullee Rabbi isin haa godhu. Ilmaan illee ilmaan hedduu Rabbi isin bira haa gootu. Kan fuudhinillee jaartii gaarii Rabbi haa kennuufi. Tan akka haalinni jiru san Rabbi haa kennuuf. Raadiyaa ati jettuu miti, ati raadiyaa garuutu waan garte oofta. Ati qonqumaa fi qoonqoodha malee wanni biraa homaan jirtu natti fakkaata. Tama Rabbiin beeku san Rabbi nu haa kennuuf. Khayruut akkasii san Rabbi nu haa kennuuf. Jijjiirama bareedaa Rabbi isin haa argamsiisu. Jijjiirama bareedaa Rabbi isin haa argamsiisu. Inna Allah laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim jedha. Yoo jijjiirama eegaltan amna seentan natti fakkaata. Yoo jijjiiramtan Rabbi isinirraa jijjiira, guutumatu Rabbi isinirraa haa jijjiiru. Rabbi isinirraa haa jijjiiru. Addunyaallee horillee horii maan gartee adda qabeenya babal'aa Rabbi isin haa kennu. Rabbi qabeenya keessanillee isin haa heddummeessu. Ilmaanillee Rabbi isin haa heddummeessu. Fayyaallee fayyaa turtuu Rabbi isin haa godhu. Khayri cufa Rabbi walitti isin haa qabu. Hamtu cufa jalaa Rabbi isin haa baasu. Gaariidha, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Anas ilma Maalik kana abbaa Xalhaatiin ijoollee takka ta na kaddamtu mee naa laali jennaani isa laalee fide. Abbaan isaa sababa Nabi Muhammad biyyattii san seenuutiin biyya sanii dhabame jechuudha. Biyyuma sanuu jibbii achii dhabame. Biyya faranjii seene duuba. Kanaafuu isiin abbaa Xalhaatti heerumte. Kanaafuu naa fidi jee abbaa biddeenaa kan isin jettan kana Anas fide duuba. Haati isaa jabduudha, Rabbi naa kadhadhuuf jette. Kanaafuu Rabbi ni kadhateefi, gara umriitis ni kadhateefi, gara qabeenyatiin ni kadhateefi, gara fayyaatiin ni kadhateefi, gara amantaatiin ni kadhateefi, haruma cufaan akirallee kadhateef jechuudha. Kana gurbaan kuni. Zamana gabaabaa tokko keessatti gara nama 90 wayiitu shafaa bichaa na jalaa ta'e ilmaan kana gaa akka akkatti itti horu kan hin beekne nama afur irraa akkatti hola fakkaata. Waa nama laafu miti gara nama 90 wayiitu yeroo gabaabaa ta'e keessa ka shafaa ta'e bichaa jira. Kanaaf waan addaan wallaalu takka ta'e qabeenyas akkasuma gara fayyaattis akkasuma umrii dheeras akkasuma akkasitti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Rabbi kadhatee fi ta'eef akkasumatti gaa Rabbi isin haa ta'uuti du'a isin goona Rabbi umriillee isin haa dheeressu amantaa bareedduu Rabbi isin haa kennu amantallee Rabbi isin haa laaffisu amantallee isin haa laaffisu kanaafuu jechuudha warra fayyaadhaan qabeenya gurguddaadhaan addunyaa kanaan keessatti seenaa adda addaa babbarreessu Rabbi isin haa godhu. Ijoollee keessanillee ijoollee sadarkaa olaanaatti ol deemtu Rabbi isin haa godhu. Takkasiisa Rabbi isin haa godhu. Bakka cufatti illee kan beekamtu Rabbi isin haa godhu. Isinillee rakkoo addunyaa tana akhiraa cufa jalaa Rabbi isin haa baasu. Waan takkan himatinaadha. Ganaa waan takkan himatinaadha. Hin himattani yoo isinummaan of keessa baata ifumarratti hin qabina. Jabaadha jabaadha kana keessaa baadha. Qamisa miskiinummaa, qamisa dhabaa, qamisa fayyaa dhabaa, qamisa amantaa dhabuu wantoota kana cufaa'uu keessaa baadha. Qixa sirriitti warra amantaa jala deemu Rabbi isin haa godhu. Jabaadha isinis dugda duubatti hin deemina. Fuulduratti deemaadha. Nutillee isiniif kadhanna. Bakka itti himan cufatti isiniif himna. Yeroo itti keessatti himan cufatti isiniif himna. Rabbitti isiniif kadhanna. Rabbi du'aa keessa Rabbi isin haa qeebalu. Diin keessa Rabbi isin haa tolchu. Rabbi diin keessa Rabbi isin haa tolchu. Zurriyaa keessa zurriyaa xayyibaa Rabbi isin haa godhu. Addunyaa keessa Rabbi isin haa tolchu. Diin keessa Rabbi isin haa godhu. Rabbi wahayyuu gartee kheeruma cufa Rabbi walitti isin haa qabu. Hamtuu cufa jalaa Rabbi isin haa baasu. Gufuu gufaata jalaa Rabbi isin haa baasu. Du'aa teessan tana Rabbi nu haa qeebalu. Ammumaan tanatti Rabbi nu haa qeebalu. Ya Rabbi ya Allah. يا ربي يا الله اللهم انا نسالك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم اللهم انا نسالك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم استجب لنا دعوتنا برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبذاتك الكريم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك باسمائك التي سميت بها نفسك وانزلته في كتابك وعلمت احدا من خلقك واستأثرت به علم الغيب عندك برحمتك يا ارحم الراحمين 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 ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين ربي سن حاجالته Rabbi isin haa jaalatu. Isin irraa isa haa jaalatu. Isin irraa haa jaalatu. Waan ifii jaalatu isin haa jalasiisu. Waan ifii jaalatu isin haa kennu. Waan namni qabaatuu qabu tokko gabrichi isaa gabrittiin isaa qabaatu qabdu takka guutumatti Rabbi isin haa kennu. Takkallee isin irraa hambisin Rabbi isin haa kennu. Rabbi isin haa kennu. Rabbi isin haa milkeessu. Addunyaa akhiraa milkaa'u Rabbi isin haa godhu. Guyyaa keessatti milkaa'u Rabbi isin haa godhu. Guyyaa qiyaamatillee milkaa'u Rabbi isin haa godhu. Gabroota isaa olaantoota isa Rabbi isin haa godhu. Hooggantoota isa Rabbi isin haa godhu. Waan barbaachisu cufaa'u Rabbi isin haa kennu. Kheyrii cufa Rabbi isin walitti haa qabu. Hamtuu cufa jalaa Rabbi isin haa baasu. Diin keessanillee Rabbi isin haa tolchu. Yaa Rabbi diin keessanillee Rabbi isin haa tolchu. Rabbi diin keessan Rabbi isin haa tolchu. Addunyaa teessan Rabbi isin haa tolchu. Akhiraa teessan Rabbi isin haa tolchu. Muraada keessan cufaa Rabbi isin haa guutu. Tokko tokkotti Rabbi isin haa guutu. Wama takkaa'uun dhabina addunyaa ifiifuu Khaaliqa biratti darajaa hin qabne tana dhiisi. Wahayyuu waan gurguddoo cufaa Rabbi isin haa kennu. Waan hin eeggamne Rabbi isin haa kennu. Rabbi isin bira haa buutu. Jijjiirama guddaa Rabbi isin haa argamsiisu. Addunyaa akhiraa keessa jijjiirama Rabbi isin haa argamsiisu. Olaan ol deemuu malee gad deemuu Rabbi isin irraa haa dhabamsiisu. Argata malee dhaba Rabbi isin irraa haa dhabamsiisu. Fayyaa malee fayyaa dhaba Rabbi isin irraa haa dhabamsiisu. Diin argatuu malee diinitti dalaguu malee diinitti dalaguu dhabuu irraa achi fagaatu. Rabbi isinirraa haa dhabamsiisu. Khayri cufaa Rabbi walitti isin haa qabu. Hamtuu cufa jalaa Rabbi isin haa baasu. Yaa Rabbi yaa Allah. يا ربي يا الله، يا غياث المستغيثين ويا مجيب المضطرين، برحمتك يا ارحم الراحمين، يا مجيب الداعين، يا مجيب الداعين، يا مجيب الداعين، يا مجيب السائلين، برحمتك يا ارحم الراحمين، اجب لنا برحمتك يا ارحم الراحمين، اسمع لنا دعوتنا، اسمع لنا دعوتنا، فإن لم تسمع لنا دعوتنا فمن يجيب دعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين، فمن يستجيب لنا دعاءنا، ومن يجيب لنا دعاءنا، ومن يبلغ لنا دعاءنا، ومن يبلغ لنا مرادنا برحمتك يا ارحم الراحمين. خيرت رب ولد سنا قبو انت فجل ربي سنا باس ورب ربي سنا قد ورب سيس ربي سنا قد بنا ببل ربي سنا غن ركو انت تشوف ربي سن صحابي ركو انت ربي سن صحابي akka biyya Madiinaa keessa gara biyya Juufaa nurraa fe'e rasuulli jedhe rabbi isinirraa fe'e. Qalqalloo cufa rakkuma cufa rabbi isinirraa haa dhabamsiisu. Fayya dhaba rabbi isinirraa haa dhabamsiisu. Waa dhaba rabbi isinirraa haa dhabamsiisu. Khayruma cufaa rabbi walitti isin haa qabu. Wanti cufa jalaa rabbi isin haa baasu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamu alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Nutaysa, Sheekh Nutaysa. Allahu Akbar. Yaa warra Soroo, baga Rabbi isin gammachiise. Baga Rabbi isin.